Barattoonni dhibba afuritti siqan aanaa darraa irraa qorumsa kutaa 12ffaa fudhatan gara maatii isaaniitti deebi'uu hin dandeenye jedhameera. Godina Shawaa Kaabaatti kan argamu aanaa darraan aanota godinichaa sababa rakkoo nageenyaatiin raafamaa jiran keessaa isa tokkodha. Qorumsa biyyaalessaa kutaa 12ffaa baranaa torbee lamaan dura እውቅና አግኝተው የሚሰሩ ናቸው። ስለዚህ ለምሳሌ አንድ ሰው የሆነ ሸቀጥ ወይም ደግሞ ምርት በሚያው Barattoonni dhibba afuritti siqan aanaa darraa irraa qorumsa kutaa 12ffaa fudhatan gara maatii isaaniitti deebi'uu hin dandeenye jedhameera. Godina Shawaa Kaabaatti kan argamu aanaa darraan aanota godinichaa sababa rakkoo nageenyaatiin raafamaa jiran keessaa isa tokkodha. Qorumsa biyyaalessaa kutaa 12ffaa baranaa torbee lamaan dura dhaabbilee barnootaa olaanoo keessatti kennamaa turaniifis barattoonni aanichaa 395 tahan raayyaa ittisa biyyaatiin eeggamuun gara yuunivarsiitii Salaaleetti imalanii turan. Qorumsicha akka lakkoofsa Itoophiyaatti adoolessa 14 bara 2016 xumuramee yoo ta'u barattoonni aanaalee godinichaa irraa yuunivarsiitii Salaalee seenan gara bakka irraa dhufaniitti kan deebi'an yoo ta'u kanneen aanaa darraa irraa dhufan garuu hanga ammaatti mooraa yuunivarsiitichaa keessa jiru jedhameera. Itti gaafatamtuun waajjira kominikeeshinii aanaa darraa aadde Algaanesh Tasfaayee barattoonni aanicharraa qorumsaaf gara yuunivarsiitii Salaalee magaalaa Fiichee imalan 395 keessaa 255 dhiira yoo ta'an 140 ammoo dubartoota ta'uu mirkaneessaniiru. Aanichi wiirtuu hidhattoota naannolee lama keessa socho'an waan ta'eef imalli geejjiba magaalattii irraa gara magaalaa Finfinneetti taasifamu erga addaan citee bubbuleetiin jira. Yuunivarsiitii Salaaleetti daayireektara kominikeeshinii fi qunnamtii alaa kan ta'an Dr. Yashin Mabet Boggaalaa barattoota aanaalee biraarraa dhufan battalumatti qorumsi akka xumurameen deebi'anii galuu fi kanneen aanaa darraarraa dhufan garuu mooraa yuunivarsiitichaa keessa jiraachuu himaniiti jiru. Oduu biyya alaatiin lammiileen Libaanos waraanni haaraan Israa'elii fi Hezbollah gidduutti ka'aa jechuun yaadda'aniiru. Israa'el Hezbollah irratti waraana banti kan jedhu yaaddoo cimaa jiraantota irratti uumeera. Kana irraa kan ka'e lubbuun namoota dhibbaan lakkaa'amanii darbuun kumaatamni ammoo qe'ee isaanii irraa buqqifamaniiru. Lameenuu gara waraanaatti guutumaa guututti waan hin seenneef wal sodaatanii wal bira jiraachuu jiraantonni dubbataaru. Hezbollaan qaama akka malee Iraaniin hidhachiifame yoo ta'u Libaanos keessa socho'aatiin jira. Darbee Israa'el waliin walitti haa dhukaasaniyyuu malee lameenuu waraana guutumaan guututti irraa of qusachaa jiruun. Haleellaan sanbata hidhattoonni Hezbollah bakka lammiileen Israa'el qubatan Golaan Haayit irratti raawwateen waan hundaa jijjiiruu hafuu miti jechuun Israa'el dhaadachaarti. Israa'el haleellaa ajjechaa hamaa kana cal'istee bira hin darbitu jechuun ministeerri muummee Israa'el Beetanaam Netanyaahuu dubbataniiru. Netanyaahunitti dabaluunis Hezbollaan gatii hanga ammaatti baasee hin beekne baasa jechuun dhaadatan. Dubbi himaan humna waraana Israa'el Daani'el Hagaarii odeeffannoowwan tika akka agarsiisutti haleellaa kan raawwate Hezbollaadha jechuun dubbatan. Balaa sigigalafaa Hinditti mudatee lubbuun namoota 24 darbuun himameera. Balaa sigigalafaa kutaa bulchiinsa kibba Hindiitti mudatee lubbuun namoota 24 yoo darbu namoota 66 irra miidhaan qaamaa qaqqabuu gabaafameetiin jira. Namoota haala rakkisaa keessa jiran hojiin lubbuu baraaruu hojjetamaa jiraachuu seerameera. Mootummaan biyyattii lammiilee miidhamaniif deeggarsa barbaachisu kan taasisu yoo ta'u muummee ministeera biyyattii Naarendra Moodiin himaniiru. Maatii miidhamtootaaf beenyaan maallaqa Hindii ruupee 200,000 hanga 50,000 ni kafalama jechuun BBC'n gabaaseera. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduu sharafa alaa irratti hubannoo uumuuf bahees isinitti kan himnu ta'a. Fooyya'insa sharafa alaa jijjiiramoota imaammataa haaraa ijoowwan 13 bahan tokko tokkoon kan isinitti himnudha. Fooyya'insa sharafa alaa har'arraa eegalanii hojii irra kan oolan jijjiiramoota imaammataa haaraa ijoowwan 13 of keessatti kan hammatudha. Sirni bulchiinsa sharafa alaa shallaggii sharafa alaa sirna gabaa baankotaa fi maamiltoota gidduutti akka murtaa'u ta'a. Gaheen baankii daldala Itoophiyaa gabaa tasgabbeessuu irratti ni xiyyeeffata. Dirqamni sharafa alaa baankii biyyoolessaa Itoophiyaaf dabarsuus ni hafa. Sharafa alaa baankileen daldalaa fi ergitoonni horatan sharafa alaa mataa isaaniif hambisuuf ni danda'u jechuun gabaafameera. Kunis dhiyeessii sharafa alaa damee dhuunfaa baay'ee fooyyessa jedhaniiru. Kana dura dhorkaa shaqaxoota daldala alaa galan 38 irratti
lakkaa'amee tures ka'ee jira. Yaa'insi kaapitaala herregaa gara alaatti taasifamaa ture akkuma duraanii dhorkaa ta'us gabaa sharafa alaa shaqaxoota alaa galaniif tajaajilootaaf bilisaan ni kennama jedhameera. Daldaltoonni oomisha gara alaatti erganii galii sharafa alaa horatanirraa mataa isaaniif kan hambisan parsantii 40 kan ture amma gara parsantii 50tti ol guddateera. Kanaan dura baankiiwwan shaqaxoota alaa galaniif hojmaataa fi ramaddii sharafa alaa fayyadamanis hafeera. Biiroowwan sharafa alaa baankotaan hundeeffamaniin alatti biiroowwan sharafa alaa dhuunfaa baankii hin taane ni hundeeffamu jechuunis biiroowwan sharafa alaa baankii hin taane kunneenis gatii gabaatiin sharafa alaa maallaqa callaan akka bitanii fi gurguran hayyamni ni kennamaafi. Shaqaxoota firankoo voolkaatiin gara biyya keessaatti galchuuf dhorkaa ta'e kaasuuf yeroo gabaabaa keessatti dambiin fooyya'ee akka bahus dubbatameera. Bulchiinsi herregaa maallaqa biyya alaa dhaabbilee biyya alaa investoroota biyya keessaa fi biyya alaa lammiileen Itoophiyaa yookaan diyaaspooraan banaman ilaalchisee seerotni hedduun akka baafaman ta'aniiru. Jiraattonni Itoophiyaa maallaqni ergamu galii mindaa kiraa maallaqa biyya alaatiin kaffalamee fi galii biroo itti kaffalan herregiiwwan maallaqa sharafa alaa akka banan akkasumas herregaawwan sharafa alaa kunneen fayyadamanii kaffaltiiwwan tajaajila alaa raawwatanis eeyyameera. Kanaan dura kubbaaniyyaawwan dhuunfaa baankonni liqiiwwan alaa fudhataman irratti shallaggiin dhalaa kaafameera. Kabajamtoota daawwattoota keenya oduu fi odeeffannoowwan guyyaa har'aatiif qabannee kanumaan kan goolabnu ta'a. Miidiyaa Madda Walaabuu sabiskiraayib sheer gochuun waliin tura.